Ashama harka fuuni daawwattoota fi hordoftoota AJM akkam jirtan nageenya rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti isinirraa haa jiraatu jecha AJM irraa oduu guyyaa kana qabannee isiniif dhiyaanneerra. Oduu kana kan isinitti waan tolchaa Huseenii oduu kennaa guyyaa irraa keessatti itti aantuun pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa duraanii Aadde Xayyibaa Hasan turtii yeroo dheeraa booda ilma dhaluudhaan karaa feesbuukaatti suuraan isaanii mul'achuu addunyaa irratti namooti vaayirasii koronaan qabaman miliyoona 6 walakkaa ol darbuu fi oduulee biraas qabannee dhufnee jirra. Daawwattoota keenyaa kabajamoo tamsaasni keenya idilee guyyaa guyyaan akka isin bira ga'uuf warroonni YouTube channel keenya subscribe godhin YouTube channel keenya subscribe godhadhaa jecha amma kallattiimaan gara oduu guyyaa irraatti qabannee dhufneetti isin ceesifna. Dirreen marsaalee miidiyaa hawaasaa guyyaa irraa suuraa akka malee bareedu kan oromummaa fi sabboonummaa calaqqisiisuun guutamee ooleet jira. Namu suuraa kana wal jalaa fuudhee post godha. Inni kun kan tokko post godhe jalaa share godha. Yaadonni suurawwan jalatti dhufan hedduu qalbii namaa fuudhu. Eebbaa fi faarfannaan akkaataan isaan itti wal ibsan onnee nama harkisa. Jaalalli sadarkaa kanatti ummati Oromoo waliif qabu hedduu nama gammachiisa. Aadde Xayyibaa Hasan ilma ishii hammattee suuraa kaatee kan marsaa Facebook hawaasaa irratti gadi lakkifame ummanni suuraa sallaaluudhaan xayyuu teennaa baga rabbi nagaan siikee jechuudhaan falaaluma ta'anii eebba isaanii itti roobsaa jiru. Aadde Xayyibaa Hasan uffata aadaa Oromoo miidhagaa uffattee ilma ishii haarawaa dhalates uffata aadaa Oromoo itti uffistee isiinis akka dubartii deettuutti qannafa adda irratti hidhattee suuraa bareeddee kaatee suuraan kun marsaalee miidiyaa hawaasaa kanarra deddeemuun akka malee namoota hedduu biratti fudhatama argate. Namoonni hedduun yaada isaanii karaa koomentiitiin kennaafii jiru. Hawaasa kan qalbii fuudhee waa lama. Tokkoffaa Aadde Xayyibaa Hasan duraan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti itti aantuu pirezidaantii taatee tajaajilaa turte. Yeroo obbo Lammaa Magarsaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa turetti Aadde Xayyibaan jalqaba kantiibaa magaalaa Shaashamannee kan turte, booda itti aantuu obbo Lammaa taatee tajaajilaa turte. Erga kana paartiin Biltsiginnaa Aadde Xayyibaa Hasanii fi obbo Lammaa Magarsaas walumaan tooftaadhaan aangoo irraa kaase. Aadde Xayyibaan nama sabboonummaa guddaa qabuu fi qabsooftuu Oromooti. Nama olaantummaa seeraa magaalaa Shaashamannee keessatti kabajame. Aadde Xayyibaan erga gaafa Shaashamanneetti federaala to'annaa seeraa jala oolchite magaalaa Shaashamannee keessatti muummicha ministeerallee maa hin taane yakka dalaginaaniin seera jala oolchina erga gaafa jetteeti onnee uummata Oromoo boojitee turte. Aadde Xayyibaan dhugumatti sabboontuudha. Hojiiwwan gaggaarii hawaasni Oromoo ittiin isii galateeffatu guddaa dalagdee jirti. Ta'u malee erga Dr. Abiy Ahmad obbo Lammaa Magarsaa fi itti aantuu isaa Aadde Xayyibaa Hasan aangoo irraa kaasee as Aadde Xayyibaan baay'inaan ija uummataa duratti mul'attee hin beektu. Paartiin Biltsiginnaa ergaa karoora isaa Oromoo fi Oromummaa balleessuuf kutatee namoota Oromummaa fi Oromoof quuqama qaban hedduu isaanii dhabamsiisee jira. Warra obbo Lammaa Magarsaa, Aadde Xayyibaa Hasanii fi namoota jajjaboo mootummaa san keessa jiran hedduu taphaan ala godhee jira. Kana kan godhuufis namoota Oromummaadhaaf quuqama qaban paartii san keessaa yaasuudhaan impaayera dullatti miilik ijaaree jabeessuu waan barbaadaniif obbo Lammaa Magarsaa fi Aadde Xayyibaa Hasan fa'aa waan kana waan hin ayyamneef tooftaan Abiy fayyadame isaan aangoo irraa kaasuu qofa jechuudhaan tarkaanfii kana fudhate. Aadde Xayyibaan erga gaafa saniitii ija uummataa duratti mul'attee hin beektu. Turtuu keessa Aadde Xayyibaa Hasan irratti yaaliin ajjechaa achi akka gaggeeffamee fi mana isii irratti halkan dhakaan akka darbatan odeessi gama keessaatiin AJM dhaqqabee ture. Garuu AJM oduu san qabatama ta'uu isii dhibbaan dhibbatti waan hin mirkaneeffatiniif akkuma beektan nuti immoo oduu dogongoraa gama keessan waan hin dhiyeessineef waan san garamatti qabannee callifne. Haa ta'u yeroo dheeraa booda Aadde Xayyibaa Hasan ilmoo isii hammatte uffata aadaa Oromootiin miidhagdee as baate uummata Oromoo gammachiifte eebba halaalumarraa uummata Oromoo irraa guurataa jirti. Uummanni Oromoo gammachuu isaa ibsataa jira. Jaalalli uummati Oromoo waliif qabu hedduu nama ajaa'iba. Yaadonni koomentii suuraa jalatti dhufan hedduu nama hinaafsisu. Gammachuu guddaa namatti uumu. Sabni kennaa Oromoon akkatti wal jaalatee eebba waliif roobsuun kun hedduu nama gammachiisa. Nutti haa baratu
jenna. Nus gama kennaan Aadde Xayyibaa Hasan baga Rabbi nagahaan siike. Aadde Xayyibaa Hasan qannafa aadda irratti godhateen aadaa isii miidhagaadhaan miidhagde. Qannafni aadaa Oromoota Arsii biratti baay'ee kabajamaadha. Dubartii deettutu hidhata. Dubartiin qannafa ofirraa qabdu hin dhaanamtu, hin arrafamtu. Kabaja guddaa qabdi. Kabaja kana gaafa dayan argatu. Ergaan daawwattoota fi hordoftoota kennaa waa'een Aadde Xayyibaa ammaaf qabannee isiniif dhiyaanne kanuma. Amma gara oduu itti aananitti isin ceesisa. Addunyaa irratti lakkoofsi namoota vaayirasii koronaan qabamanii hedduu ta'uu isaa isinii gabaasaa turuun kennaa ni yaadatama. Vaayirasiin koronaan namoota nagaa qofa osoo hin tahin haakimootaa fi doktoroota hedduusaa akka qabee isinii gabaasnee turuu kennaa ni yaadattu. Ammas kinootii addunyaa irratti narsoonni 600 ol ta'an COVID-19 du'uu isaanii isinitti himna. Gabaasni BBC irraa arganne akka agarsiisutti addunyaa irratti narsoonni 600 ta'an COVID-19 du'uu isaanii nutti hima gabaasni BBC. Manni maree narsoota idila addunyaa gabaasa har'a baaseen addunyaa irratti ogeeyyii fayyaa COVID-19 qabamuun isaanii mirkanaa'ee 450 ta'an keessaa hanga ammaa 600 kan ta'an du'aniiru jedhe. Ragaa biyyoota addunyaa 30 irraa walitti qabeen caamsaa kana keessa lakkoofsi nasroota COVID-19 du'anii dachaan dabaluu akka hubates beeksiseeti jira. Ji'a lama dura lakkoofsi narsoota COVID-19 du'anii 100 ture, amma 600 ni caala. Guutuu addunyaa irratti kan vaayirasii kanaan faalaman ammoo 450 ta'a jechuun hojii gaggeessaan olaanaan mana maree kana Howard Carton Reutersitti himaniiti jiru. Lakkoofsi kun dabalaa jiras jedhaniiti jiru. Gatii guddaan vaayirasii kun ogeeyyii fayyaa baasisaa jiru dhugumatti hin safaramu jedhan ogeessi kun of eeggannoo guddaan akka godhamuu fi qabuuf ragaan amanamaan akka sassaabamuu qabu gaafataniiti jiru. Giddugaleessa namoota COVID-19 qabaman keessaa 700 ogeeyyii fayyaa akka ta'anii fi kun ammoo dhukkubsattoota ogeeyyiin kan tajaajilan dabalatee ofii isaanis gatii guddaa baasisaa jira jedhu. Ogeeyyiin fayyaa biyya hunda jiran saaxilamummaan dhibee kanaaf qaban gargar ta'uu kan ibsu manni maree kun Singaapuritti 100 ta'ee Ayirlaanditti ammoo 30 ta'uu eereeti jira. Biyya weerarri kun haalan itti ammaatee ture Jarman keessatti duuti ogeeyyii fayyaa galmaahee xiqqaa akka ta'e ibse. Biyyoota Laatiin Ameerikaa keessatti weerarri kun hammaachuu isaarraa kan ka'e duuti narsoota guddachuunis gabaafameeti jira. Manni maree narsoota kun waldaalee biyyoolessaa 130 kan bakka bu'u yoo ta'u miseensota galmaawwan miliyoona 20 qaba. Daawwattoota kennaa kanatti aansuudhaan gabaasa waa'ee vaayirasii koronaa idila addunyaa kan isinitti himnu ta'a. Addunyaa irratti vaayirasiin koronaa erga dhufee 1-2-3 jedhee suutuma tirataa dhufee yeroo ammaa kana addunyaa irratti namoonni vaayirasii koronaadhaan qabaman miliyoona 6,567,393 gahaniiti jiru. Kun waan hedduu nama gaddisiisudha. Addunyaa irratti baatiiwwan muraasa keessatti vaayirasiin koronaa bifa kanaan saffisa hamaa ta'een babal'atee namoota miliyoona 6 walakkaa ol qabuun isaa waan hedduu nama gaddisiisudha. As keessaa namooti du'an nama 387,913 ta'uu gabaasni dhaabbata fayyaa addunyaa irraa bahu ni mul'isa. Waan hedduu nama gaddisiisudha. Addunyaa irratti namoonni miliyoona 6,500 ol vaayirasii kanaan qabamu. Isaan keessaa namni 387,913 du'uun isaanii addunyaa guutuutti gaddaa fi sodaa hamaa uumeet jira. Yeroo ammaa kana addunyaan gaddaa fi sodaa hamaa keessa jiru. Garuu wanti abdii namatti horu namoota miliyoona 6,567,393 kana keessaa namooti miliyoona 3,164,346 dhibee kanarraa fayyuu danda'anii jiru. Yeroo ammaa kana namooti dhibee kanaan qabamanii wal'aansa irra jiran nama miliyoona 3 kan dhiyaatan yoo ta'u haala rakkoo hamaa keessa fi dhibeen kun akka malee itti jabaatee rakkoo keessa kan jiranii fi yaala atattamaa argachaa kan jiran namoota 54,201 ta'uu gabaasni dhaabbata fayyaa addunyaa ni mul'isa.
Ameerikaatti namooti dhibee kanaan qabaman namoota miliyoona 1.9 fi 1,783 yoo ta'an, Biraaziliitti namoota walakkaa miliyoonaa oliitu dhibee kanaan qabame. Ruusiyaatti nama 400,000 fi 32,277tu dhibee kanaan qabame. Ispeenitti namoota 200,000 fi 87,400tu dhibee kanaan qabame. UKtti nama 200,000 fi 79,856tu dhibee kanaan qabame. Itaaliitti namoota 200,000 fi 33,856tu dhibee kanaan qabame. Indiyaatti namoota 200,000 fi 16,824tu dhibee kanaan qabame. Biyya Jarmaniitti namoota 100,000 fi 84,425tu dhibee kanaan qabame. Peeruu keessatti namoota 100,000 fi 78,914tu dhibee kanaan qabame. Biyya Turkiyaatti namoota 100,000 fi 66,422tu dhibee kanaan qabame. Iraanitti namoota 100,000 fi 60,696tu dhibee kanaan qabame. Biyya Faransaayitti namoota 100,000 fi 51,677tu dhibee kanaan qabame. Chiilii keessatti namoota 100,000 fi 13,628 akkasuma Meeksikoo keessatti namoota 100,000 fi 1,228. Kanaadaa keessatti namoota 93,000. Saawud Arabiyaatti namoota 91,000. Chaayinaa keessatti namoota 83,000. Paakistaanitti namoota 80,000. Qatar keessatti namoota 62,000. Biiljeem keessatti namoota 58,000. akkasuma mootu Itoophiyaatti namoota 1,486tu vaayirasii koronaatiin qabameeti jira. Daawwattoota keenyaa yeroo ammaa vaayirasiin koronaa haala ajaa'ibaa ta'een faffaca'aa jira. Addunyaan yaaddoo hamaa keessa galtee jirti. Saayintistoonni hedduun dawaa waan kana barbaachaaf qorannaa irratti bobba'anii kan argaman ta'uyyuu hanga ammaatti homaa fala tokkollee fiduu hin dandeenye. Ammaaf falli jiru gorsa ogeeyyota fayyaa dhageeffachuudha. Irra caalatti mootu Rabbiin kadhachuudha. Namuu akka amantaa isaatiitti waaqa isaa yoo kadhate Rabbi waan kana nurraa kaasuu dandeettii waan qabuuf namni hunduu ganamaa galgala Rabbi isaa kadhachuu akka hin irraanfanneen dhaamsa kenna. Egaan daawwattoota fi hordoftoota keenyaa odeeffannoon ammaaf qabannee isiniif dhiyaannee kanumaa odeeffannoo biraatiin yeroo biraan walitti deebinutti nagaan nuuf tura.